بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخامس عشر من دروس العقيدة الطهاوية. درسي كل شنفة عقيدة الطهاوي رجرة تولم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. تولي. المئة. الباب المئة، باب دبفاني، من العقيدة الطهاوية، عقيدة طهاوية الرا دبفاني. ونؤمن بأشراط الساعة. ونؤمن، ندقومسنا، بأشراط الساعة جناني شرطي قياما، ulaagaa qiyaamaan qabdu hunda isaayyuu ni dhugoomsina، ulaagaa qiyaamaan ittiin dhufu. من خروج الدجال. من خروج الدجال، حال كونه، haala inni ta'een، من خروج الدجال، dajjaal mul'achuu yookaan as ba'uu، من البحر، baarii keessa as bahuu isaatti ni amanna. ونزول عيسى ابن مريم عليه السلام من السماء. ونزول، bu'uuttis ni amanna، عيسى ابن مريم، Ciisaan ilmi Maryam bu'uu، من السماء، samiidhaa bu'ee. Quraanaaf hadiisaan murteeysuu garuu imaaman ta'u malee. كيف إذا نزل فيكم عيسى ابن مريم، akkam taatu yeroo isin keeysatti bu'e Ciisaan ilmi Maryam؟ يحكم بينكم بكتاب الله وإمامكم منكم، isin yeddutti quraanaan murteeyse, imaamni keeysan isin irraayyii mahdiidha jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام kan murteeysu. ونؤمن بطلوع الشمس من مغربها. ونؤمن، ندقومسنا، بطلوع الشمس، aduun ba'uu، من مغربها، gara lixa isiitiin gadi deebitee ba'uu booda Ciisaa, Nabi Ciisaan bu'e kunis jedhan. وخروج الدابة. وخروج دابة الأرض. وخروج دابة الأرض من موضعها. Ammoo ba'uu دابة الأرض jennaani bineensi lafarraa baatu ba'uu، من موضعها مكة، bootaasii Makkaatii ba'uu, hedduu Safaaf Marwaatii baati. ذكر الأمر بعد الخاصية صلاة مساعتين. أشراط الساعة بين ساركم تفاصيل جملة مجملة دبته مبينة تانس. عن حذيفة. ها. Qofa qofaatti bineensa beekamtu. Sifaa 32 qabdi jedha. Daabbaan suni fuullisi fuula namaa fakkaata, afaan namaa haasofti, gaanfisii gaanfa kolbaa zaraafaa fakkaata jedhe, eegeensi eegee re'ee fakkaata, gogaansi gogaa qeeransaa fakkaataa jedhe. Zaraafaa jechuun waan zaraafaan zaraafaadhuma afaan hundattuu, lugaa addunyaa hundatti zaraafaa jedhamti. Qillejjee miti, waan harka dheerattu. زرافة يداها أطول من رجليها، harkisii lamaan miila isiirra dheerata jedhe. Saattawaas miti, saattawaan immoo walqixxeedha, buburreedha isiin immoo. وقال الطيبي، إمام الطيبين akka jedhe، أمارات الساعة، milikkinni qiyaamaa، إما على قربها وإما على حصولها، dhiyaachuutti kan akeekutu jira، وإما على حصولها، argamutti kan akeekutu immoo jira. Ga'eera baqqaa kan jedhu yookaan dhiyaachuutti kan akeeku. فمن الأول، dhiyaachuutti kan akeeku، الدجال، dajjaali tokkoffaan، والثاني، lammaffaan، نزول عيسى ابن مريم، Isaa ilmi Maryam samiidhaa bu'uudha. والثالث، sadaffaan، يأجوج ومأجوج، Yaajuujin Maajuuj as ba'uudha hawaasatti. والرابع، arfaffaan، الخسف، dachiin namaan cituudha. والخامس، shanaffaa، ومن الثاني، inni lammaffaa immoo gayra baqqaarra bor kan jechisiisu jahaffaadha. الدخان، aara wayiitu gadi dhiifama addunyaatti. Jahaffaan, torbaffaan، طلوع الشمس من مغربها، aduutu gara ba'aatiin lixaatiin deebi'as ba'a. Saddeettaffaan، خروج دابة الأرض، bineensa tokko lafa keessaa yedduu Safaaf Marwaatii dhakaa jalaa ol ba'a. Kan maal jettu؟ أن الناس بآياتنا لا يوقنون، ilmi namaa ayata Rabbitti hin amanne jechuu himtii jedhe. Inni kun jiraare guutuunsaa. Wattaasi'u salgaffaan khuruuju annaaru allatti tahshuru nnaas ibidda wayitu qaara Adan irraa boolla yookaan dhiibuu laga Adan Yaman keessaa baatee biyyaa ooftee gara bahaatti geessitii jedhu. Jedhaa gaam. عن حذيفة بن أسيد. Hello. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu nagaadha alhamdulillah. Har'a dhuftu jedhan miti sila. Naddee darsiin deeme irraanfadhee malee horee. Mee waan ta'e sisirreessaati. Waan ta'e sisirreessaa jammaraati. Gara guyyaatti nan dhufaa yoon miijjanne. Waan ta'e nan eeginaati jammaraa. Wama ta'e sisirreessaa jarri wal bira jijjiru jarri sun hundiyyuu beeku. Tole. عن حذيفة بن أسيد. Huzeyfaa ilma Usayd irraa odeeyfame. قال. Qaala Huzeyfaan ni jedhe. اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا. اطلع النبي ergamaan Rabbi as ba'e alaynaa nurratti as ba'e. ونحن نتذاكر الساعة. Utuu nu waa'ee qiyaamaa dubbannu Rasuulli nutti as ba'e jedha Huzeyfaani. فقال. Faqaala ni jedhe. إنها لن تقوم. Innahaa sha'niini lan لن تقوم. Lan taquuma hin dhaabbattu qiyaamaanii. حتى ترى آية آيات. Hattaa turaa hanga mul'attutti aayaatun ashru aayaatin mu'jizaan 9 hanga 10 hanga mul'attutti qiyaamaan hin dhaabbattu. Alawwalu kan jalqabaa. Alawwalu. Kan jalqabaa. Addukhaanu. Addukhaanu aara jabaa tokkotu mul'ata. Waddajjaalu. Wasaanii lammaffaanii addajjaalu dajjaaltu mul'ata. Waddaabbatu. Waddaabbatu bineensa lafa keessaa baatu tokkotu mul'atti. وطلوع الشمس من مغربها. Aduutu gara lixaatiin deebi'ee ba'a. ونزول عيسى ابن مريم. Ciisaa ilma Maryamtu bu'a samiidha. ويأجوج ومأجوج. Yaajuujiif Maajuujtuyyi tabbaa Usturaaliyaa Antarktikaa jala as yaa'a. وثلاثة خسوف. Lafatu gadi citaa wasalaasatu khusuufin lafti gadi citu gizee sadi'i. Gizee sadi lafti gadi cita dachiin. خسف بالمشرق. Khasfun kirkirri lafa kutu tokko gara ba'aatiin gadi cita. وخسف بالمغرب. Wakhasfun citinsi tokko immoo bilmaghribi gara lixaatiin gadi cita. وخسف بجزيرة العرب. Citinsi tokko immoo walakkaa biyya Arabaatiin Yamaniif Makkaan jidduudhaan gadi cita. وآخر ذلك. وآخر ذلك. وآخر ذلك نار. Akhiirri ka jara kana kurnanii ibidda wayiiti. تخرج من اليمن. تخرج kan ol baatu min qa'ri Adan il-Yaman. Dhiibuu biyya Adan jedhamtu Yaman keessaa ol baati. Taxrudu naasa. تطرد الناس. Nama oofti ilaa mahsharihim. إلى محشرهم. Gara dachii wal ga'ii jaraa guyyaa qiyaamaa jarra irratti wal ga'anu arda shaamitti achoofti. Ilaa ardi yawmil qiyaamati ilaa ardi mahsharihim. Dachii ilmi namaa guyyaa qiyaamaa irratti wal ga'u. Ardi shaami jabalii xuuri sayinaa. Tabba xuuri sayinaa gara sanatti nama oofti. Tabbichi guddaadha waan ta'eef namni hundinuu ibiddis bishaanis achi irratti ol hin ba'u rakkoon nun dhaqqabu jedhee gara sanatti achoofama ardii shaam jedhan. Ilaa ardii shaami jetti riwaayaan tokko. Ilaa mahshariikum jetti riwaayaan tokko immoo gara dachii tabba isa isin guyyaa qiyaamaa inni bal'ifamee jennaan irratti walitti qabamtanuu arda shaamitti achi nama oofti. Rawaahu Muslimun. Tartiibumaan kan jedhamu. Tartiibumaan kan jedhamu. Ilaanni kun tartiiba qaba jedhan. Itu aduudha moo isaati dura goona? Inni kun aduutu dura ba'aa jechuu kenne. Inni sun immoo nan sila dubbise immoo aduun booda Nabi Ciisaatii jechuu kenne. Tawbaan hin qeebalamaan qeebalamuun immoo booda Nabi Ciisaati. Si aduu bichatu. Booda Nabi Iisaati. Salaanni booda nuti hin qeebalamu. Salaan ibaadaan hin qeebalama. Tuubaa nama duraan zambiirra jirutu irraa hin qeebalamu jedhu. ذكر أبو عبد الله القرطبي 23 قولا في اشتقاق لفظ المسيح. لفظ مسيح شققوا كيستي جتشا 23 جدي. ينظر التذكرة وأصلها صاحب القاموس وأوصلها. مسيحين كان مال الراشقق كيستي جيسس أبان قاموس إلى 50 قولا. قرأ جتشا 50 راباسي مسيح ونزول المسيح مسيح يجو. وقيل تطلق على الصديق أكان نما ربي نقوم سجتشو داجدا كان رتين دبتم تكن النبي عيساتي. وعلى الضليل الكذاب نما كان جلتا صبر رتسني دبتا ما جدا دجال الرت. الله تعالى قد خلق المسيحين ربنا لاني أكان نقوم ساف أكان صبدوس قلقيرا أحدهما ضد الآخر tokko tokkoon faallaadha. وسمي الدجال مسيحا. دجال صبان سن مسيح جدمي مقافمي. إما لأن إحدى عينيه ممسوحة تكون جسا لما أنتو دوان تاتي. أو لأنه يمسح الأرض في 40 يوما يوكان سدتشي ولينغا قيا فرتمتي. ويشهد للمعنى الأول جسا حكمتو دجتشوتي رقاتا. ما أخرجه مسلم وامت مسلم قباسي رقمي حديثا كما لما في دبسة قليل صدمي سدرت. عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي أكجرنا الدجال صبان ثم ممسوه العين جسها كمال. والدجال في اللغة له عدة معان. دجال يجو اللغات معناه الدكبة أوصلها بعضهم إلى 10 قول إلى 10 أقوال إلى 10 أقوال gara jecha 10tti ol deebi tafsiira 10 qabaa dajjaal jechuutti gariin maaliif maanaa kana daddaneessu tokkuma nutti himanuu tokkorraa fayyadamna. Dajjaal baharii maali keessa baharii Qusxanxiiniyyaa keessa jira. Ijji isaa xaama maal jettan? Aduu. Yaajuuji Maajuuj jechuun ilmaan Aadam lamaan jallataa lamaan. Ijji isaa ol baatu axaamaadha jechuun arguu mamsuhul ayn jechuun ijji isaa axaamaadha arguurraa jechuudha. Arguurraa jechuudha malee ol baadha ofii isaatii zaatiin hin axaamne hin argu. وجاءت الأحاديث بأنه يخرج من أرض المشرق. إذا حديث يدد بأنه دجال يخرج من أرض المشرق بيبا الرابع. فقد أخرج الترمذي عن أبي بكر الصديق قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نتمجد أبو بكر قال الدجال يخرج من أرض بالمشرق. دجال نبا دتشي غربا كان الرابع جد رسول يقال لها خراسان بحري خراسان الرابع جد. وأخرج أحمد باس وأبو يعلى والطبراني في الأوسط عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رقم ربي كجدا يخرج الدجال من يهودية أصبهان. يخرج مع الدجال دجال والجنبا من يهودية أصبهان معه 70,000 من اليهود عليهم التيجان. جرى الركن بارميت أنجرو يهودا أصبهان نما 70,000 وجنبا نما كفر سيسوف. قال ابن كثير فيكون بدء ظهوره من أصبهان بكن الراملة بأصبهان من حارة يقال لها اليهودية كتا يهودية جدم ترى النهاية. انظر النهاية البداية والنهاية لابن كثير الدمشقي. قال ابن كثير فيكون بدء ظهوره من أصبهان. وقال ابن هجر وأما من أين يخرج السرابا وامتجر يا حافظ ابن هجر فمن قبل المشرق جزما قربات كن جل مرمي حديثان بكمال. انتهى فتح الباري. ويحصل بخروجه فتنة عظيمة. دجال بودا ركو قدا ترقم إذ هي أعظم الفتن إسين مصيبة قدود منذ أن خلق الله تعالى آدم إلى قيام الساعة. إرقى ربنا آدم خلق الراقبة أما قيامان دابة التوان إرقم كيسا وامتدجال بو چال الفاتن جروجل فتنان كان چال الفاتان جروجل. Paartii hamaadha ka. Paartii ammooti duniyaati jedhu miti. Ani Rabbi jedha. Rabbii jedha. Fir'aawun fitnaan Fir'aawun ummata Masriyyootaa irraan ga'ellee amma kana hin ga'u. فقد أخرج مسلم عن عمران بن حسين قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة إن تاني يدو آدم خلق من راقب أما قيامان دابتت خلق أكبر من الدجال خلقين فتنان سا دجال خلق أكبر فتنته من الدجال Uumamni Dajjaal irra rakkoon isaa guddaan hin jiru. Wafii lafzin amruun akbaru min ad-Dajjaal. Lafzii tokkotti amriin Dajjaal caalaa ammaatu hin jiru jedhan Rasuul. Wadhaalika limaa yujriihi Allaahu ta'ala alaa yadayhi. Sun waan Rabbi harka isaa irratti argamsiisutu heddu. Min al-khawaariqi al-aziima waan aadaa jiru diigurra. Wayakuunu halaakuhu duuti isaa ni ta'a. Alaa yadi Ciisa ibnu Maryam. Harka Ciisaa ilma Maryamitti du'a. كما جاء في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو إذ يقتله عند باب لد دنگاتuma isaa ajjeessa Nabi Ciisaan baaba Luddir biratti argate qabee ajjeessa hin gorraa ciibsee jedhe. وقد تحدث ابن تيمية عن سر الاستعاذة من الدجال بالنسبة لكل مسلم مع أن الدجال لا يدركه إلا القليل. Egaa Muslimni akka baratu Rasuulli hadiisa lafa kaanii du'an addunyaarraa deeman jedha Ibnu Taymiyyaan. Utuma muslima xiqqoo qaqqaba ta'u muslimni hundi akka baratu maaliif jennaan ilmiin sun akka qaqqabee hunda nama xiqqoo sana qaqqabuuf muslimni hundi egaa akka irraa majeenfatu Rasuulli ajajanii jedha. Intaan bughyatul murtaad jedha. Tole. وقد أنكر dhugaattuu mormaniiru addajjaala dajjaaliin alkhawaariju khawaarijaan dajjaaluma wamti jedhu hin jiru jetti waljaamiyatu ammas jama'aan Jahm ibnu Safwaan mu'axxilaan ash'ariyyaan jarri ash'ariyyootaa hin morman khawaarijaan hin mormiti dajjaal hin jiru jetti jaamiyyaan hin morma وبعض المعتزلة قرين معتزلان مرمو وقالت الجامية الدجال كل رجل خبيث جاميان مال جت دجال جتشون نمو ما أجاون دان جدما مالي دجالين قبان جرو جتي حاسا رسولا كان كانت تكيرت ينذر الحجة لقوام السنة انتان شرح النووي على مسلم Homa Rasuulli raggaasise kana dajjaaluma Rasuulli raggaasise kana hadiisa sahihaatti hin mormiti khawarijaaniif jaamiyyaan gariin mu'tazilaa hin mormiti jedha. Jedha. الإحدى والمئة Alhaadii ba'da almi'ati alhaadii ba'da almi'a. والمئة Alhaadii jennaan albaabu alhaadii walmi'atu baabiin 101ffaanii. ولا نصدق كاهنا ولا عرافا. Walaa nusaddiqu nu hin dhugoomsinu kaahinan jenna arraagduu raaga raagu hin dhugoomsinu raagduu raaga raagu abbaa raagaa. ولا عرافا. Walaa carraafan isa waan fagoo ganaa dhufuun beeka jedhu sanas hin dhugoomsinu. ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة. Walaa nusaddiqu man yaddacii shay'an hin dhugoomsinu nama waa himatu. Yukhaalifu alkitaaba waan qur'aana faalleysu wassunnata hadiisa rasuulaa faalleysu. وإجماع الأمة. Ammoo walii galtee ummata muslimtootaa wa ijmaaca ulamaa'il ummati walii galtee ulamaa ummataa addunyaa kan faalleysu hin dhugoomsinu hafuuftuu hin dhugoomsinu. عن صفية بنت أبي عبيد. Safiyyaan tala Abbaa Ubeyd irraa kan odeeyfame. بعد أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Raahuyatan haala odeysituu taateen an bacdi azwaaji nabiyyi garii haadha manaa rasuulaa irraa haala odeysituu taateen. قال. Qaala ni jedhe. من أتى عرافا. Namni nama waa an beeka jedhutti dhaqee. فسأله عن شيء. Isa gaafate an shay'in wayirraa isa gaafate. لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Fasaddaqahu jette sharratti riwaayaan kaan immoo kan isa dhugoomse achii ka'ee yoo qishinaa gaafate rakkoon qabuudha fasaddaqahu riwaayaan qabdu. Lam tuqbal lahu salaatun salaanni isaan qeebalamtu 40 laylatan halkan 40 dhiisi immoo silaan qeebalamuun jedhamu salaatuun immoo dirqama. Kunoo riwaayaa biraa jira dudduuba isaa. وروى الإمام أحمد في مسند عن أبي هريرة. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول كجره من أتى عرافا نمني وان بيك جدت لك كاهنا راقدو هايمتت قالوت فصدقه بما يقول كان يسدقوم سوان لجد فقد كفر كفر مطلق مت بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم وأن نبي محمد اتبو فمت كفر. Tokkuma wal fassara. Waajibaa hin gaafatamu, sawaabatti hin argatu jedhan. Yoo halaalatti yaadeedha inni kun hadiisni Abi Hurayraa hin kafara kan jettu halaalatti yoo yaadeedha. Hadiisni Safiyyaa binti Abi Ubayd immoo kan ba'adii azwaaj nabiyyi irraa odeesse kan guyyaa 40 salaanni isaan qeebalamu halaala hin jenne itti fayyadameedha. Inni hin kafaraa yoo halaala jedhe. Inni istahalla yakfur. Wa in lam yastahilla fasaddaqa, yoo halaala jechuu dhiise immoo dhugoomse waan siin jettu, laa yuqbalu lahu salaatun, salaanni isarraan qeebalamu waajibummaatti irraa bu'a kan jedhu ulamaa jumhuuraati garuu. Gaafa kufrii lam tuqbal lahu salaatun jennee. Inni gaafa kufrii kufrii lam tuqbal lahu salaatun hin jedhamu. Salaatu arba'iinaa qayyiin hin jiru. Hin jiru gaafa sana. Kafareera bakka. Amma sallamutti. Ofi sahih. الثاني والمئة. Maal jettan? Garaagarummaan jiraamu. Arraafti waan gara dhufuuti. Kaahineen immoo isa darbee hima. Assaanii wal maalii jedha? الثاني والمئة. Assaanii wal mi'atu baabiin 102ffaani. ونرى الجماعة. ونرى ni yaanna aljamaacata jamacaadhaan jiraachuu. حقا وصوابا. Haqqan dirqamatti yaadna guruppiin jiraachuu walitti dhufeenya muslimaatiin jiraachuu. وصوابا. Haqqa waajibatti yaadna wasawaaban jennaani. Ammoo qur'aanaa wal gaxxame shari'aadhaan wasawaaban ma'al islaami islaamummaa wal gaxama jechuutti yaadna wal furqata zaygan. والفرقة زيغا. Wal furqata jennaani wanara al furqata adda ba'uu jamaa islaamaarraa adda ba'uu moo ni yaadna zaygan jallina. زيغا وعذابا. Zaygan jennaan jallina cimaadha ay dalaalan shadiidan jallina cimaatti yaadna. وعذابا. وعذابا على الأمة الإسلامية cinqiidha ummata islaamaa irratti jechuudha yaadna. Azaabuma bakka furqaan namni adda wal babaasuun azaaba. Azaaban duniyawii yaada jedhan. قال تعالى. Rabbiin ol aanaan akka jedhe. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا jedhe. واعتصموا qabadhaa bihablillaahi aada rabbii guddaa qabadhaa jamii'an haala bakkatti taataniin. ولا تفرقوا. ولا تفرقوا hin qoodaminaa jedhe hin qoodaminaa. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. وإن الذين اختلفوا في الكتاب jarri hiikoo qur'aanaaf hadiisaa keessatti wal dhaban لفي شقاق بعيد khilaafa haqaarra jiru haqarraa fagaataniiru. إن الذين فرقوا دينهم jarri ahlii diinii jara adda qoodan وكانوا شيعا garee garee kan ta'an لست منهم في شيء ati amantii jaraarraa waa tokko hin qabdu jarris amantii keerraa hin qabanuu jedha. وعن رسول الله صلى الله وعليه وسلم. Ergamaa rabbiirraa kan odeeyfame. قال. قال rasuulli ni jedhe. إن أهل الكتاب. Yahudaaf nasaaraanii. افترقوا في دينهم. Qoodaman amantii jaraa keeysatti. على 72 ملة. Millaa 72tti qoodamanii qooda millatan jennaanay firqatan jamaa 72tti qoodaman. وإن هذه الأمة. Ummatattiin kun immoo. ستفترق على 73 ملة. ستفترق ganaa qoodamti على 73 ملة firqaa 72tti ganaa qoodamti 73. يعني على أنواع. الأهواء. على يعني على أهواء fedhii lubbuu ofii ofiitti qoodamuu jechuudha fedhii shari'aa miti immoo. كلها في النار. Hundisiituu kan jahannamaati. إلا واحدة. إلا واحدة tokkitti malee hundinuu jahannama galti jedhan rasuulli. وهي الجماعة. وهي isiin الجماعة المسلمة jamaa rabbitti amanteedha. وفي رواية قالوا Riwaayaa tokkotti jedhan sahaabonni. من هي يا رسول الله؟ Man hiya tokkoon najaa baatu sun eenyu yaa ergamaa Rabbi? قال Rasuullis jedhe. ما أنا عليه وأصحابي. Man kaana maa ana alayhi al-yawma nama ta'eedha waanan irra jiru irratti nama ta'eedha wa asahaabi ammoo waan sahaabaan kiyya irratti ta'an irratti nama ta'eedha. فبين Ifa galche nabiyyiin. أن عامة المختلفين Anna caammata almukhtalifiina. أن عامة المختلفين Hundi warra wal dhabanii هالكون Haalikuuna gubamoodha jarrii haalikuuna ay kaafiruuna mu'azzabuuna kafaraadha ni azzabamu walaa ikhtilaafa ikhtilaafni hin jiru kanarratti. إلا أهل السنة والجماعة Illaa ahla sunnati warra hadiisa rasuulaa qabate malee wal jamaacati guruppii islaamummaa qabate malee karaa rasuulaa. وأن الاختلاف وأن الاختلاف والدبوني واقع لا محالة واقع أرجما لا محالة أفون دنده رسولته إن أرجما جد ومت رسول جد أرجمو ملنافو. الثالث والمئة بابيني دباب صدفاني عقيدة طهاوية الرام. ودين الله دين ربي قدا في الأرض والسماء واحد. ودين الله جناني أمنتي ربي قدا توهين ربي قدا دتشي كيست السمي كيست استوكم على منجرو وهو دين الإسلام. وهو دين الإسلام. إني أمنتي إسلام ماتي. قال الله تعالى ربنا لا نكجدي إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين المعتبر أمنتي فدتما قبر ربي برت إسلام مادا. وقال تعالى ربنا لا ننجد ورضيت لكم الإسلام دينا. ورضيت لكم سنيف جالدي الإسلام أمنتي إسلام ما دينا جنان هيرب المات دنيا فاخراته سنيف جالدي. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ملائكانسي إسلام ما رمان جرات رب ما توكيتشوم سويتشون ربي لمن جدن. أي عن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة راكن ديفمين عن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما راكر يا أبي هريرة أنه قال رسول ما تجد غافتكم إنا معاشر الأنبياء إنا معاشر الأنبياء نجمع النبي ديننا واحد ديننا واحد ديننا جناني إيجا توهيني كينيا واحد توكيتشا ولكن الشرائع ولكن الشرائع قروا وحيتو مختلف والدب ملوى تتنوع جناني تختلف أددتاتي والدبدي وحيين كما قال تعالى عك ربنا لا ننجد جريون لكل جعلنا منهم شرعة ومنها لكل أنبياء لكل الأمة أمة داف جعلنا تاسمن منكم إسنما مسلم توتر شرعة جناني هرب الماتا تاسمن ومنها جناني طريق عمل العبادات كرا عبادة سن اتين جتن سن تاسمن شرعتنين هرب الماتاتي أد هرب الماتا ومنها جنان كراتيني نمني عبادة وجت تاسفني كمال النشرعتني منها جنين تقوم وحي جتشو هرب الماتاتي وحي تدى فدين الإسلام. الرابع والمئة باب النبا فرففان عقيدة طهاوية وهو بين الغلو والتقصير وهو دين الإسلام كم بين الغلو يدو لكي دربوتي والتقصير يدو حق باب ترجم دين الإسلام لكي دبران خوارجاتا الراقباب بنان صوفياتا نمني يوكان مو أرثوذكسيتا وكان بينتيتا دين الإسلام وجنان وهو دين الإسلام بين الغلو يدو لك دربوتي والتقصير حق الراقباب بچو كانت ترجم إسلام مان لك دبران مالتا نمني جنان خوارجا شيعة فرقة دا معتزلة. Jahmiyyaa, Mu'axxilaa, Ash'ariyyaa, Maatruudiyyaa, Banaqshandiyyaa, Qaadiriyyaa waan akkanaa akkanaa ta'a jechuudha. Firqaa danuutu jira gaa. Firqaa danuutu jira. Ilaa gabbinaa sana keessaa waraqaa tokko kennaa. Waraqaa shagamee jiru. Haa hin darbatinaa gaa. Darbatinaa ti. Bakka tabbaas hin taa'ina. Lafti ciisaa nu kennu jiru. Akka hin cabne. Zakaa isa gurguddaadha. Inni kun isa qiyaamaan itti dhufu miti. وهو دين الإسلام كن بين الغلو يدو لك دربوتي في والتقصير عن الحق بين الغلو في الحق Haqa keessatti likkii darbuu ol dabarfachuu dhiisanii Qur'aana asumatti dhiisanii bira dabarfachuu maali jennaan namni zambiidhaan kafaraa jechuu kun khawaarijaa nama godha. Zambiidhaa utuu namni hin kafara kan ibiddaa taate Rabbi haddii hin kaa'u. Haddiin zinaa kan kaa'ameef eenyuuf kaa'ame? Muslimaaf kaa'ame. Hin kafara utuu ta'e bakka ibidda dhaqa'oo maal gochayyii haddiin kaa'amaaf. Jarri immoo maasiyaan hin kafarsiisaa jedhu. Maal hiree jennaan hin kafarsiisu maasiyaa cimaadha malee. Yoo safuu ta'e dhakaan cafaqamee du'a irraa bu'a zambichi. Yoo dargaggeessa ta'e dhibbaa garafame irraa bu'a zambichi. Maal jennaan laa ilaaha illallah hin barbaadu. Laa ilaaha illallah jedhanii asallamuu hin barbaadu hin kafaramne waan ta'eef. Yoo hanna ta'e hanni zambal kabaa'irii zambii guddaadha hin kafarsiisu garuu maaliif jennaan yoo halaalatti lakkaa'e malee harka kuchisiisa. Shahaadaa qabatanii asallamuu hin barbaachisu. Khawaarijaan immoo hin kafara jette namni. Aqsaamul khawaariji 18 warra likkii darbe sana lakkoofna. Qoodni khawaarijaa 18 jarri. Almuhakkima maal jedhu jennaan jara qur'aana malee namni qur'aana qara'e waa murteessuun kufriidha jedhutu jira. Qur'aanumti ofii isaatii haasa'u warra jedhutu jira. Qaala lahum ibnu Abbaasin Ibnu Abbaas jaraan ni jedhe qur'aana kanatu ofumaa isaatii waa hakkamaa jedhe. Ee waa hakkama jedhaniin. Achumaan Qur'aana kana fuudhee Aliyyiin Ibnu Abbaasiinis waamee achirra minbariirra kaa'ee Qur'aana katabamaa Qur'aanaa murteessi gaa jedhe. Maali ragaan keessan inni hin hukumu illaa lillah. Murtee Rabbi murteessa malee namni murteessuu jedha. Abi Musa Lashaariyyiidhaa fi Amir ibn al-Aasiin Qur'aana banadhaatti yookaan immoo Qur'aana qaraa murteessaa jedhe Aliyyiin. Aliyyiin kaafiraa Qur'aana murtee gochuu dhiisee nama murteessisiise. Qur'aana banatanii murteessuun kufriidha jara biratti. Qur'aana qara'anii matni Qur'aanaatiin murteessuun jara biratti kufriidha. Muhakkimaa jedhamu jarri kun. Muhakkimaa jechuun jara Qur'aana malee namni Qur'aana irraa waa qara'ee himuu hin danda'u Qur'aanni ofii isaatii haa himu jedhutu jira. Rabbi dhufee haa himu warra jedhutu jira jechuudha. Alharuuriyyaa Haruuriyyaa zarii haruuraa keessaa warra Madiinaan cinaa garachaanu gama bakkee boqqolloo. Ashuraatu warra lubbuu keenya gurgurreerraa karaa Rabbiitti jedhutu jira. Duniyaarraa dhimma hin qabnu. Almaariqa jara diinii keessaa tokko akka xiyyiitiin xiyyi futtaasee irraa bahutti rasuulli jedhetu jira. Wa adraktuhum la uqaatilannahum qatla samuud. Utuun jara qaqqabadhe nan fixa jedhe akka Rabbiin halaaka buusee qawmiin samuud halaake sanatti warra Yaman jedhe. Annajdaatu jama'a najdaatu warra baddaa Yaman. Al-Zaariqa, Jama'aa Zaariqa Al-Fadakiyya, Jama'aa Fadakiyya Al-Axawiyya, jara Axaa itti hidhate Al-Ujaarida, jara Ujaariditti hidhate Al-Yamuuniyya, jara Yamuunitti hidhate Al-Khaazimiyya, jara Khaazim ibn Ubeyditti hidhate Al-Majhuuliyya, jara Majhuuliyya Al-Akhnasiyya, Al-Safriyya, Al-Ibaadiyya, Al-Yahsiyya, Al-Shimraakhiyya, Al-Bid'iyya jedhamanii 18 kana aqsaamni khawaarijaa jedha. Amma aqsaamul mu'tazilaa sittatun qoodni mu'tazilaa 6 alhuzaliyya alhuzayliyya alhuzayliyya alfa annizaamiyya almacmariyya aljabaa'iyya alkacbiyya albahshamiyya jedhanii qoodamuu jarri immoo mu'tazilaan qooda 6 aqsaamu almushabbihati salaasatun Qoodni warra Rabbiin namatti fakkeessu nama Rabbitti fakkeessu immoo meeqa jennaan 3. Al-Hishaamiyya, Al-Muqaatila, Al-Waasimiyya. Kanatti aqsaamu shi'ati 35 qoodni shi'aa immoo 35. Al-Bayaaniyya, Al-Mansuuriyya, Alkhaxaabiyya, Albaziiciyya, Almutanaasikha, Assaba'iyya, Aljaarudiyya, Albatriyya, Alyacquubiyya, Alqaxmiyya, Alqaxiciyya, Alkureybiyya, Almuhammadiyya, Annaawusiyya, Alqaraamixiyya, Ashamxiyya, Ashumayxiyya, Almamxuuriyya, Alimaamiyya, Axxayyaariyya, jara Jaafar Axxayyaariin gooftaadha jedhu, Jaafar ibn Abi Xaalib, Almughiiriyya, Almacmariyya, Almufaddiliyya, Alshariciyya, Almufawwadiyya, Assuleymaaniyya, Annaciimiyya, Assaadisatu Alkisaa'iyya, Alkaysaaniyya, Assaadisiyya, Alkaysaaniyya, Alcumayriyya, Alhuseyniyya, Alismaa'iliyya, Almubaarakiyya, Alcammaariyya, Almusawiyya, Azzaraariyya, Assaltiyya. Kanatti qoodamuu shi'aan kunoo. Kooppii irraa kaafatanii deebi'atu. Hin deebi'amu. Bara hundayyuu irraa qaraasifama waan ta'eef. Aqsaama jaraatii jechuudha akkanatti qoodamu. Tole. وبين التشبيه والتعطيل. Tole. Huwa diin al-Islaam bayna al-ghuluwwi wat-taqsiir. Yedduu likkii darbanii khawaarijaa ta'uuf wat-taqsiir yedduu gabaabbatanii suufiyyaa, ortodoksii, pheenxee ta'uu, kaatolikii ta'uu, joobaa ta'uu jidduu ammas mulhidoota ta'uu yedduu kanaatti ta'aadha islaamummaan waa tokko waan likkii darban haqarraa gabaabbatan haqa keessas ba'anii ibiddan qabsiisan. Kitaabni tokko tokko kitaaba akka buttaa gaaziitu jira kan nama hawwisee islaamummaa keessaa dafee achi nama baasu. Futti godhee miiraabiidhaan achitti nama baasa bakka miiraabii caalu ofuma. Tokko tokko immoo kitaaba qabbanaa jira kan suufiyyaa. Maal jennaan shadiidul ciqaabiin hin dubbatu ghafuurur rahiimi kan isaa immoo ghafuurur rahiimiin malee waa biraan qabu. Inni shadiidul ciqaab immoo kan ittiin achi ba'anuudha jechuudha. Mugina. Dole. وبين الجبر والقدر. Tokko irra dabartan. وبين التشبيه والتعطيل. وبين التشبيه يدو ربي نمت فكيسوتي والتعطيل يدو صفة ربي dhabamsiisutti taadha islaamummaanii maal jennaan rabbiinis namatti hin fakkeessu nama rabbitti hin fakkeessu rabbiinis sifa hin dhabsiisu maali jennaan rabbiin olaane waan dubbate quraana keessatti hundumayyuu qaba gosii kan namaa miti tashbiiharraa fagaateera. Ta'axiila jechuun Rabbiin waa tokko sifa dubbatame hin qabu jedhanii Quraana mormuunoo sifa Rabbii onsuudha. Wal maalii jedha? وبين الجبر والقدر. Wabayna aljabri jennaani jedduu gabrichi dirqamaadha ofii isaatii ajajan ofii isaatii khayrii tokkoyyuu hojjechuus sharrii tokko hojjechuus hin danda'u. Akka riimootii sochoofama malee jechuutiif wal qadarii jedduu ammas Qadara mormuu wal qadari jechuun ay nufaatil qadar qadara mormuu. وبين الأمن والإياس. وبين الأمن جنان يدو وبين الأمن يدو فمنوتيف عذاب ربي الرا والإياس ammoo yedduu garaa murachuu arrahmatillaahi jannata irraa garaa murachuutti taadha bayna rajaa bayna alkhawfi warrajaa jiraata mu'minni islaamummaan kana qaba jedhe. قوله. Jechi isaa. وهو بين الغلو والتقصير. وهو jennaan islaamummaan bayna alghuluwwi yedduu likkii darbuutii fi wattaqsiiri haqarraa gabaabbachuutti taadha. An Aa'ishata radiyallahu anhaa. Aa'ishaa irraa kan odeeyfame jabrii jechuun gabrichi dirqamaadha malee sacho'uu hin danda'u. Qadar jechuun immoo warra qadara duwwatti amanu qadara bichatti qadara mormu warra qadara mormuuf qadara bichatti amanu waan qaddarame malee Garbichi waan hojjetu hin qabu yookaan immoo humti qaddarame hin jiru jedhee qadariyyaan lamatti baate. Nufaatul qadariif gulaatul qadar. Al-gulaatu fil qadar wan nufaatu fil qadar. Warra qadara mormu warra immoo qadara keessatti likkii darbu. Namni tokko qadara malee socho'uu hin danda'u. Maaliif abaluun kabalte sii qadara. Maaliif aseennaa fuute qadara. Si maaliif haraama hojjette qadara. Al-ghulaatu fil qadara. Warri immoo qadara mormu jira. Qadarri maa inni? Maal jennaan maaltu qaddarame dingatuma dingata homtu hundinuu warra jedhu jira. Al-ghulaatu fil qadar wan nufaatu wa nufaatul qadar jedhamanii qoodamu jarrees. Warri qadara mormu faranjii. Warra elementoota hundatti amanu. Warri qadaraa keessatti likkii darbu immoo eenyu jennaan qadariyyaadha. Aayee itti dabalaame. Anna naasan. Anna naasan. Namni baay'een. Min ashaabi rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Sahaabaa Nabi Muhammad irraa. Sa'aluu azwaaja nabii sallallahu alayhi wasallam. Gaafatan haadha manaa nabiyyii gaafatanii. An amalihi fi sirri. Waan rasuulli hojjeturraa fi sirri dhoksaatti yeroo namni hin agarre maal hojjeta? Faqaala ba'duhum. Faqaala ba'duhum gariin jaraani jedhe. Laa aakulu lahma. An amalihi. Saalu azwaaja rasuulillaahi haadha manaa rasuulaa gaafatan hundayyuu an amalihim. An amalihim an amalihinna hojii jaraarraa gaafatanii. Amalihi fi sirri. Amalihi. Maal inni kun hin ta'u qaba. Irraa kutee miti. Haasaa jawaaba jawaaba. Saaluu. Anna naasan itti deebi'aame anna naasan namni Anna naasan min ashaabi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Egaa namni danuu sahaabaa rasuulaarraa Usmaanii fi egaa Aliyyii fa'i ammoo Abdullah ibn Amir fa'i saalu azwaaja nabi hojii nabiyyi saaluu gaafatan azwaaja rasuulillaahi haadha manootii rasuulaa gaafatan an amalihi fi sirri waan rasuulli halkan hojjetu dhoksee hojjeturraa faqaala. Faqaala ba'duhum. Faqaala ba'duhum garii warra gaafate sun ni jedhan gaa gaafatanii fixanii kaanii. Laa aakulu lahma. Allamuu foon hin nyaadhu isa tirriba natti guddise rasuulli harkan dhaabbataa bula jedhuu kunoo dubartoonni. Waqaala ba'duhum. Waqaala ba'duhum gariin warra gaafate kun ni jedhe. Laa atazawwaju nisaa'a. An dubartiin fuudhu lamuu maaliif jennaani wamti riba na raffisaa bulchu haadha manaa jalan bule. Waqaala ba'duhum. Waqaala ba'duhum. Gariin jaraa ammoo ni jedhe. Laa anaamu alaa firaashi. Firaasharra rafu wamti layli irraa na dhorgu isaa. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Dubbiin sun rasuula dhaqqabe. فقال. Faqaala rasuulis ni jedhe. ما بال أقوام. Maal haalli jama'aa garii yaquulu ahaduhum. يقول أحدهم. Kan tokkoon jaraa jedhu. كذا وكذا. Akkanaaf akkana kan jedhu maal ani hin fuudhu ani hin nyaadhu ani firaashan barbaadu maaltu maaliif jedhu. Laakinnii. Garuu aniin kuni. Asuumu wa afxiru. Asuumu nan soomas wa ufxiru nan oolfadhas jedhe. Wa anaamu wa aquumu. Wa anaamu nan rafas firaasharraa haadha manaa wajjinis wa aquumu layliis nan dhaabbadha maaltu nama dhowwa wal hin diigu kun. Wa aakulu lahma. Foonis nan nyaadha. Wa atazawwaju nisaa. Dubartiis hoo nan fuudha. Faman raghiba an sunnatii. Namni karaa kiyyarraa deebi'e. فليس مني. Narraayyi miti. وقوله وبين التشبيه والتعطيل. Jechi isaa. أن الله سبحانه وتعالى. بين التشبيه hedduu Rabbiin namatti fakkeessu والتعطيل sifa Rabbii onsuutti taadha islaamummaan jechuun. أن الله سبحانه وتعالى. أي أن الله سبحانه ربين قدان كل كل من كان ساتي وتعالى وان ساف مل الراول تي. يجب أن يوصف. يحب نجالة. أي يجب يحب أن يجب قريكس. يجب أن يوصف بما وصف به نفسه. يحب نجالة أن يوصف دبة نجالة بما وصف به نفسه. واللبو سايني دبتين دبة نجالة رب قدان يحبه. نسكان قرين مو يجب واجبة أن يوصف إن دبة منذر كمتا بما وصف به نفسه في القرآن وأن إني لبو في التين دبتين إسا دبتش واجبة جتشو نسكان سنس يحب تعالى. أن الله تعالى يجب غافلين. ربي ولاني يجب واجبة يوسف إني دبتمون جرم. يجبون يجب ربي كان يجب دركمتا يوسف إني دبتمون سا دركمتا يحب أن الله تعالى يحب رب جالتا ستم جال نسكان رب جالتا يوسف بما وصف به نفسه دبتمو عن النف دبتن دبتمو نجال وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. وما وعن رسول سايتين سدبتن دبتمو نجالتا من غير تشبيه. وتونا متن فكيف فمن فلا يقال. فلا يقال. Hin jedhamu lahu sam'un ka sam'inaa. سمع كسمعنا. Lahu sam'un Rabbiif gurratu jira ka sam'inaa akka gurra gosii keenyaa. ولا بصر Hin jedhamu. كبصرنا. Walaa lahu basarun ijatu Rabbiif jira ka basarinaa gosa ija nama keenyaa hin jedhamu. ومن غير تعطيل. ومن غير ومعنى من غير تعطيل معنى صفة ربي أنسو يجوم. ومن غير تعطيل. ومن غير تعطيل utuu hin onsamne sifti isaa utuu hin dhabamsiifamne dubbatamuu jaallata falaa yunfaa anhu. فلا ينفع عنه ما وصف به نفسه. فلا ينفع عنه rabbi irraa mormamuu maa wasafa bihi nafsahu wamti inni ittiin lubbuu ofii dubbatee. أو وصفه به رسول الله صلى الله عليه وسلم. أو وصفه به yookaan wamti Rabbiin ittiin dubbate أعرف الناس به رسول الله irra beekaan namaa kan Rabbiin beeku Rasuulli waan ittiin wasafe فإن ذلك. إن في ذلك تعطيل. فإن في ذلك النفي sana mormuu keeysa تعطيل sifa Rabbii onsuutu tahaadha. قال تعالى. قال تعالى Rabbiin olaanaan jedhe. ليس كمثله شيء. ليس hin taane كمثله akka Rabbii شيء womti tokko akka Rabbii hin taane jedhe. وهو السميع البصير. Bakka akka Rabbii hin taane jechuun womti Rabbiin fakkaatu hin jiru. Inni immoo inuma dhagaa. البصير inuma arga. Bakka. Jedhee ka'ee. فقوله ليس كمثله شيء. فقوله jechi Rabbii guddaa ليس hin taane كمثله akka Rabbii hin taane شيء womti tokko jechuuni. ردا على المشبهة. Radduun kun mormiidha على المشبهة warra Rabbiin namatti fakkeessu namas Rabbitti fakkeessu harkatti mormuudha. وقوله وهو السميع البصير. وقوله jechi Rabbii guddaa وهو السميع inni dhagahaa البصير argaadha jechuun رد على المعطلة. المعطلة. رد Rabbi ni deebise qur'aanaan kun على المعطلة jara sifa Rabbii honsee hona taasise Rabbi sifan qabu jedhu irratti morme kun immoo. وقوله. وقوله jechi. وبين الجبر والقدر. Jecha abbaa Jacfar وبين الجبر islaamummaa yeddu jabriyyaatiif والقدر jabri jechuun gabrichi dirqamaadha malee ofiisaatii kasbiin danda'u والقدر jennaani ammoo qadara mormuu yookaan qadara keessatti likkii darbuu kana yedduutti taadha islaamummaan تقدم الكلام عليه أيضا. أن العبد غير مجبور. Taqaddamaa qabaaree keessan أن العبد gabrichi غير مجبور. غير مجبور على فعله. Dirqamaa miti hojii isaa irratti بل كاسب fedhiidhaan hojjeta. وأقواله. Jecha isaa irrattis dirqamaa miti rimootiidhaan hin socho'u garbichi. وأنها ليست بمنزلة حركات الأشجار. وأنها egaa afcaalli isaatii fi aqwaalli ilma namaa ليست hin taane بمنزلة jennaan sadarkaa حركات الأشجار mukki socho'uu miti بالرياح. الرياح وغيرها. Qilleensaa fi وغيرها ka تحريك الإنسان waan qilleensan ta'iniin socho'uu bineensi faarra bu'uu qalameen irraa gadi bu'uu waan akkanaatiin socho'uu akka sana miti. Rimootiidhaan ilmi namaan socho'u akka waan rimootiin televizhinii wayii banamee rimootiidhaan socho'utti ilmi namaa dirqama socho'u Rabbi keessa isaa goreessa sochoose malee fedhiin qabu gabrichi hojii irratti ni jedhan sobaa. Maal jennaan gabrichis ikhtiyaara qaba. اختيار الكسبiin qaba. اختيار التقديرiin hin qabu malee. اختيار القدرiin hin qabu. Waa qaddaruu hin danda'u namni. Waa duraan argamsiisuu hin danda'u Rabbi bira hin jiru gaafas. Kasbiyoo sarraatanyaa ta'e har'a hojjechuu ibaadaa isaa hojjechuu hin danda'a. وليست Hin taane. مخلوقة للعبد. وليست hin taane afcaalli isaatiif aqwaalli isaa uumamtuu hin taane للعبد. مخلوقة للعبد. وليست hin taane afcaalli isaatiif aqwaalli isaa sun مخلوقة للعبد khallaqamtee gabrichatti kennamtee مخلوقة للعبد jechuun kun waan biraa kaasaa jira. وليست hin taane afcaalli isaatiif aqwaalli isaa مخلوقة للعبد gabrichi hin khallaqanne garbichi hin khallaqne hojii isaa Rabbi khallaqe بل الخالق إياها الله بل هي فعل العبد وكسبه. بل dhugumattuu هي. Af'aalliif aqwaalli kun fi'ilul abdi hojii gabrichaatiif wa kasbihi dalagaa isaati tokkuma. وخلق الله تعالى. وخلق الله تعالى. وخلق الله تعالى وخلق وخلق الله تعالى. وهي خلق الله تعالى uumama Rabbi olaaneeti immoo ardii kana Rabbiin hin khallaqe, ardiin hin khallaqame irra qotachuun immoo maali jennaan kasbii garbichaati, hojii gabrichaati. Khallaquu eenyu khallaqe ardii kana? Rabbi. Kassabuu irratti waa kassabanii xaafii facaasanii, bishingaa facaasanii, muranii, garbuu, qamadii, ruuzii, dagujjaa, boqqolloo muranii albaasuun hoo qixxaa godhanii faayidaan isaa hoo nyaatee gabbachuun kan gabrichaati. Saddaqatee akhiraan bitachuun kan gabrichaati. Faayidaan kan gabrichaa, hikmaadhaa uumuun immoo kan Rabbii guddaati jechuudha. Gabrichas Rabbitu khallaqee, sarraatanyaas khallaqee irra kaa'ee, qodaa hojii sanas Rabbitu khallaqee, hojii immoo kan hojjetee bakkaan ga'u immoo gabrichichaa jechuudha. وقوله وبين الأمن والإياس. Nana asaas akkanaan jaalladhu egaa giddii itti na galchitan. وقوله وبين الأمن والإياس. وقوله jecha abbaa Jaafar الإسلام islaamummaan بين الأمن yedduu oofamanuu fi والإياس hedduu azaabarraa oofamanuutiif والإياس عن الجنة jannatarraa garaa murachuutti ta'aadha, kajeeluudha, azaaba sodaataa. أي بين الخوف والرجاء hin jiraata malee بين الأمن والإياس hin jiraatu. على العبد أن يكون خائفا من عذاب ربه. على العبد gabricharra jira يكون ta'uun خائفا sodaataa من عذاب ربه azaaba Rabbiirraa. راجيا رحمته. Amni morme kun راجيا رحمته rahmata kajeela malee iyaasa morme kun immoo garaa muratu. وأن الخوف والرجاء. أن الخوف sodaanii fi azaaba Rabbii guddaa والرجاء kajeeluun rahmata Rabbii guddaa. بمنزلة الجناحين. Akka qoochoo lamaati, giblaa kooluu lamaati للعبد. للعبد في سيره إلى الله تعالى. Gabrichaaf akka qoochoo lamaati, kooluu lamaati, goflaa lamaati, goflaa qoochoo kooluu lamaati في سيره deemuusaa keessatti إلى الله تعالى gara Rabbi olaanee. والدار الآخرة. وإلى الدار الآخرة gara ganda akhiraa deemuudhaaf akka qoochoo lamaati ittiin barriisa. الخامس والمئة. Egaa kan kanarraa hafe of amanuun yookaan immoo garaas murachuun an silaan jiru jechuun hin ta'uudha. Jechi isaa. Aqiidaa warra kana godhatan jiru. Jiru warri tasuma of amanii an sheekaa nuyim kan jedhan jiru. Nu cimaadha kan jedhantu jiru. Namni akka keenyaa kun warri jedhan jiru. Warri immoo tasa suufiyyaa tasaa ta'anii yookaan immoo wayyaalaa ta'anii silaanu jannatan argannu azaaba dhayna duniyaatti shaqqallee shuqqulii shaqqallee jiraanna warra jedhu jira. Kuni amantii keessa kan amantii keessas jira, kan wayyaalaa keessas jira. Ani immoo mugaatii jammareera. Lafti Ramadaana 10 jedhama. Warroon laayinii irraa kunis nama 20 ga'u ofii jaraatti sheeriin godhanu qubni jaraa moobaayilitti buu qubnis hin sooma. Hin sooma qubni jara. Ittiin bu'inaa dingata. Sawaaba wayii argattu. Addunyaarra utuu jirtanu. Isuma isin jiraattan kana jireenya malee kan biraa jireenya isa kootii kana jiraachuu hin dandeessanu laa. Anis isa keessanii jiraachuu hin danda'u. Qubaan ittiin bu'inaatti ganaa dhaqxanii akka koo teessanii iyyitu. Teessanii iyyitanii qaraasiftu. Qubaan ittiin bu'inaa. Qaraasisuu jechuun kanuma share gochuu. Kan biraan argattan sichi dhaqxanii qaraasiftan. Anis akka keessan dhaqee taa'ee immoo bashannanu argadde. Kan koos akkasuma kuttoo keessa gangalachuudha. Kanuma jireenyatti amana. Kanuma ibaadaanis. الخامس والمئة. Jireenya kan biraa sichi hin jiraan. Kanuma yoo ta'e fooyya'aa malee. Naaromsama. Gara darasummaarraa gara sheekummaa, gara sheekummaarraa gara janaazummaatti fooyya'a. Akkasumatti hima. Gara laaxxee ta'urraa gaa fuudhanii mana horachuu isinin kolfisiisaa wadisii kadhabu. Garuu namni tun fuudhanii du'u hin jiru isin keessaa fakkaata. Isin hundinuu hin fuunettaniituma kajeeltu miti. Kitaabicha dheerate bashannana hedduu galchuu wayya sheeki. Garuu haasa'attaniitu argattanii. Maal akka kanatti walitti qabamtanii kitaaba qaraatanii kaatanii nama akka kanatti walitti hin qabamne jaahilitti fuuchuudhaaf kaatu Rabbi na jaasina baasuma. لا إله إلا الله. Cabcabaa kenna. Aamin jedhan. Wayyaa mee waan mana maraa. Utuu zambii namaatti hin gaafatin maatii kaddamuu maalitti hin gaafatin utuu isin firdi beetti dura nama hin dhaabin. Addunyaa kanarraa laaxxeen bareedduun kun du'uu rabbis ni haqee bal. Inni deegaa. Inni aa jedhee ka'ee dhiise eenyuun. Fuudha barakaa qabu rabbi isin haa fuusisu. Maal jettan? Maa akkanatti du'anii jannata dhaquu wayyuu? Dhabamuun ta'uu Dhabamuu maaliiti? Ibaadaa hojjetanii kitaaba qara'anii. Danuu miti ka ibaadaan maa. Yaa? Khayrukum man xaala umruhu. Tu qara maal godhanu? Yaa Rabbi gooftaa koo. Yaa? Achiin argata dafaa du'aa. Khayrukum man xaala umruhu dha. Waa hasuna. Ya, man taala khairukum man taala umruhu hasana qiyaamaa biratti immoo. Qiyaamaa biratti khairukum man taala umruhu inna sharra naasi man tudrikum saatu hum hayaa'un jennee. Ganaadha kan. Qiyaamaa moo Jumaa dhufu. Qiyaamaan ammayyuu harca'eera garri tokko. Nageenyees nageenye ammayyuu harca'eera. Darasaan gaafa sargii isaan sirbisiisaa fandishee. Amma qiyaamaan harca'eera. Cimaa jedhame. الخامس والمئة. La jarri wallaahi inni yeroo kolfa as baati. Kaamil Jamaal. Sheer godhi kamaal kolfa duwwaa as baata miti. Tole. الخامس والمئة. الخامس والمئة بابin 105ffaanii. فهذا ديننا واعتقادنا. فهذا الذي سبق وامti darbe kun diinunaa amantii keenyaa واعتقادنا yaada keenyas. Zaahiran wa baaxinan. ظاهرا وباطنا. Mul'ataan yaada keenya kana amantii keenyaa kana wa baaxinan dhokataan isaa silent inni ta'e honnee keessa jirus qalbii keessa jirus kanuma kan biraa hin qabnu nuyi waan mul'ifnu dhoksinu amma dubbatame kana malee hin qabnu. ونحن براء إلى الله تعالى. Nu gara Rabbiitti qulqullaadha walaa shokshaakii walaa shakashakii hin beeknu jedhe abbaan kitaaba. Akkasuma Wamti garaa keessa jiru kanuma ta'uu qaba isa kitaabni dubbate kana. Wamti mul'ataan akkanuma ta'uu qaba. Wamti dhoksan hin jiru. Rakkoon rakkatan hin jiru jechuudha. Kan sheekni tokko tokkoof darasaan tokko tokko jalaan hulluuqee firqaa balutti hidhataa irraan immoo diiniin isaa zaahira biyyaa wajjin jiraatu amantii miti jechuudha. Maal jedhama ree jennaan waraabessa halkanii jedhama. Issuu jiib no. Waraabessa halkanii hattuu jedhama. Zaahiraan diina islaamiin biyyaa wajjiniin jogaa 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 jedha. Keessatti immoo maal jennaan an shabaluu wayiniyyii itti dawwalee gaafadhee maaloo jedhani sirrii miti jedhani inni darasaan qara'u suni akkasanatti jiraachuun kophaatti rasuula wayii qabna jedhanii garaa keessa rasuula ibliisiin rasuula dhugumaa miti jechuudha. Haazaa diinunaa ammuma dubbatame kan amantiin keenya wa'atiqaadunaa Yaadni keenya sanuma ta'uu qaba zaahiran inni namatti mul'atus wa baaxinan inni keessa dhokatee jirus jedhe. Isinii galeera miti? Man kaana baaxinuhu wa zaahiruhu waahidan zaahiran sayyidu naas jedhan. Alaafiin namaa isa jedhan. Wa tokko. Maaliif jennaan dhokatee halkan immoo iyyuusu jechuudha. Nama halkan yuusu miti namichi. Akkas jechuun maal inni jennaan sheekas haa ta'u darasaa yaada islaamummaan ajaju quraanaaf hadiisaa kana dhiisee waan rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatu dhiisee fasda'a bimaa tu'maruu waan rabbitti ajaju dhugaa jiru xaaxessi Abbaan jiru jiraate dhaggeeffatee haa fudhatu. Abbaan ta'uu didu immoo muutuu bighayzikum jedhi itti himi. Bokokee haa dhumuu ta'uufi yoo didee baqa. Isa karaa irra deemutti sundattuu. Jumaa irratti, jamaa irratti, sheeka irratti, darasaa irratti. Kanaan namni adda ta'uu dide maaltu jira jennaan qalbiin isaa waraabessa iyyuufti jechuudha halkan. Hin hafuufti jechuudha. Kanaaf bilisummaan jiraadhaa jechuudha. Isin kun gaa darasaan kun sayyidiidha mitiire sayyidul bilaadi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Biyya keessatti bakka isin walitti qabamtanutti jaahinni bakka sanatti walitti qabamu yoo quttoo keessa illee jiraattan amma sana wanti ga'u hin jiru. Addunyaan kun yoo walitti qabame. Hundi isaa walitti guuramee gabaa meeqa yoo nagadaa oole amma halqaa ilmii darasaa achitti walitti qabamuu sana hin ga'u. Maaliif jennaan qoochoo malaayikaarra kan jiraatu warra ilmii sanaa walitti qabame malee warra shuroodhaa barbareedhaa shunkurtiidhaa walitti qabame sana miti jechuudha. Warra dirgoodhaa walga'ii guddaa paartotii gurguddaa Bayt al-Abyaditti jechuudha mana adii tokkummaa mootummootaa addunyaan ijaarte san addaraasha mitirii 300 bal'inni 3000 moo 300 achitti walitti qabamanii ambaasaaddera adda addaa karabaatii kaa'atanii jedhan. Yeroo achii kaanu kan takkaa quraana so'aakkatanii hin beeyin, hadiisa so'aakkatanii hin beeyin jara miti jechuudha. Warri qochoo malaayikaa irra jiraatu eenyu ree jennaan, warri qochoo malaayikaa irra jiraatu warra quraana rabbii barbaadu jechuudha. Kanaaf sayyidunnaas ta'a, baaxina keessan keessatti immoo waraabessa dingatan ta'ina, eeggataa deemuun dirqamaa jechuudha. Waa wayinii asaaddasa jettanii abalumaa ishee abalumaa jedhaa jira. Darasaan tokko tokko amma ibidda warri qabsiisu bilbilee bilbilee. Amma mee washucaraa'u yattabi'uhumul ghaawuuna jechuun suni maa inni nashiidaan kun haraama miti, maal taate namana? Quraana kanaan utuu taphachuu dhiiftee maal ta'a? Yaa kubbaadhuma wayii suuqiidhaa utuu fudhattee dhaqxee fudhattee sheekicha ittiin wajjiniin waliin tattaphataa jirtan sanaan goolii duuba sanatti dhaabbadhaa, ana sittan dhaabbadhaa, tapha suusaane waan taaneef kubbaa kana achi dhiinne as dhiinne gool 1-0 anatti galeera, gooliin isin immoo ziiroo taatan, isinitti hin galle, isinitti hin galchine, an ziiroon ta'e, anatti tokko galchitan tu waliin jettanii maal ta'a? Quraana kanaan taphachuu dhiiftanii isinoo tapha taphataa jirtu. Quraanni kun taphaan dhufne, jihaadatti ittiin lolame, morma saabaatti ittiin gorraame, Hamzaatu offaasaa keessa eeboon baafame, nama meeqa gorraamee du'e. Abbaa Ubeydaa Almajarraahitu sababa isaati abbaa gorra'e, abbaa isa dhalchee isa guddise. Maaliif taphattaan jedheen, maaf taphatta jennaani hin aaraa jirtuu jedhe. Aaruu kana caalaa aaruu duwwa utuu hin taane waan yeroo isin quraanaan taphattanu kana tu shari'aan eeyyame of rarraasee yoo of ajjeesu aaruu bira darbee dhuguma. Amma gaa quraana kana ragaa godhachuun hin ta'u. Quraana kana maaloo godhachuun hin ta'u. Hin ta'u. Illa allaziina aamanuu wantasaruu min ba'di maa zulimuu isa dugduubaa sana inni irraa hambiftu hin taphatte moo hin taphanne? Hassaan ibnu Saabittu rasuula irraa deebise. Shi'iriin baaxila inni jedhamu isa baaxilaati malee isa haqaa karakkaru miti. Yeroo ati shi'irii Hassaan ibnu Saabitiin haraama miti jettu maaliif hin hinaarree? Shi'iriin baaxilaa miti maalii jedhe. Shi'irii baaxilaatu baaxila malee shi'iriin haqqaa haqa jedhe rasuulli. Shi'irii Hassaan ibnu Saabit ati sheekii kee isa katamaa jiru, isa baadiyyaa jiru, isa Finfinnee jiru, isa Nimooriin baase, isa kanaan wal karakkaruudhaa jettee quraana Makkaa Madiinatti bu'e, addunyaa kanaa bu'e fuutee fiddee baarzaafii keessa, suuqii Addis Ababaa keessa, suuqii Jimmaa keessa, suuqii isa gadee wal qixxee kana keessa quraana galchaa jirta, kanatu na aarseen jedhe. Isinoo shuufu. Isinis hawwanaa isin keessaa kan mataan daraaru jira, isin rakkisu jira jechuudha. Quraanni kun ittiin hin taphatamin. Isinii galeera miti. Yoo argattan kaafiratti ittiin taphadhaatii ittiin asallamsiisaa, yoo dandeessan amansiisaa, yoo dadhabdan immoo dhiisaa biraa deemaa, yoo inni isin ajjeese du'aa jennatatti hin dhaqa. Quraanni kan akkanaati. Quraanni kana malee yedduu suuqii nimooriitiif yedduu suuqii saaloonii hin naanna'u quraanni jechuudha. Yedduu maaliif maalii naannaa quraanni? Jidduu kaafiraatiif moomina. Jidduu qiyaamaatiif duniyaa. Jidduu aakhiraatiif duniyaa. Jidduu masjidaatiif masjida. Jidduu nabiyyiitiif ulamaa. Jidduu darasaa haqaatiif jidduu hawaasa jaahila haqarra jiru, jaahilummaarra immoo jiru. Haqarra jira, islaamummaa qaba, waan beeku. Kana yedduu deema malee quraanni kun jechuudha. Quraanni quraana sheekotatti ittiin dawwalanii mobaayiliidha kaardii birrii 10tiin dawwalanii gaafatanii ittiin abaluu akkana jette, sheekittiin isin abaluu isaan abaluu immoo akkana jedhan jedhanu miti jechuudha. Kana akkasitti adda baafataa deema. Kun hin ta'u taanaan immoo ana sayyidunnaasi jedha. Zim jedha. Tole. Ana sayyidunnaasi hin irraanfatina. Sayyidunnaasi jechuun Islaamummaa bareedaan qabaa an sobduu miti. Halkan uffata baafadhee qalbiin koo uffata baafattee dukkana keessa hin daa'imtu. Islaamummaa quraana kana itti namana nan fudhadha. Bakka wamti tokko shokshookiin qalbii koo keessa hin jiru. Ani shokshaakii miti. Waraabessa yuustuu miti aqliin kan koo jedhaa itti amanaatti jiraadhaa jechuudha. Quraana kana zaahira isaa maal jedhe fahadaa diinunaa Islaamummaa kanatu amantii keenya. Wa'tiqaadunaa yaadni keenya sisuma yaada biraa laalcha biraa qabda homti jedhamu hin jiru. Zaahiran wa baaxinan. Wa nahnu buraa'aa'u ila Allaahi ta'ala. ونحن براء إلى الله تعالى من كل من خالف الذي ذكرناه وبيناه. من كل cufa man khaalafa nama faalleyse irraa alladhii dhakarnaahu isa nu dubbanne kana wabayyannaahu isa nu ifa galchine kana nama faalleyse irraa qulqullaa'aadha gara Rabbiitti. ونسأل الله تعالى Rabbumaan kadhanna yuthabbitana يثبتنا على الإيمان akka nu raggaasisu qalbii keenya iimaana irratti ويختم لنا به wayukhtima lanaa akka nuuf xumuru bihi iimaanaan khaatimaa keenya akka nuuf tolchu ويعصمنا من الأهواء ويعصمنا akka nu tiksu min alahwaa'i ilmukhtalifati المختلفة fedhii lubbuu wal dhabdurraa akka Rabbiin olaane nu tiksu المتفرقة wal aaraa'i yaada dhiirowwan jajallataa almutafarriqati wal dhabdurraa akka Rabbi nu qulqulleessu والمذاهب arradiyyati الردية walmazaahibi adeemsaa firqaa arradiyyati tortortuu taaterraa radii'i jechuun gadi galoo yookaan tortortuu taate mazhaba tortoraarraa isii tortortuu mazhaba warra firaqaa tortortuurraa akka Rabbi nu tiksu Rabbiin kadhanna mislil مثل المشبهة fakkaataa warra Rabbiin namatti fakkeessuurraa والمعتزلة walmuctazilati warra ulamaadhaaf islaamummaarraa achi fagaate maal jedhee jennaan zambii kamiinuu laa ilaaha illallah qabaannaan yoo hojjetan rakkoon qabu kan jedhurraa. والجهمية Ammoo والجبرية warra waljabriyyati ammoo firqaa jabriyyaa warra gabrichi dirqama Rabbitti goonaan hojjeta malee والقدرية warra qadara mormu yookaan qadara keessatti likkii darburraa wagayrihim وغيرهم kan jaran ta'in min alladhiina khaalafu aljamaacata السنة والجماعة jara hadiisa rasuulaaf faalleyse waliigala sahaabotaatii fi taabi'otaa faalleyse san wakhaalafu وخالفوا الضلال وحالفوا الضلالة وحالفوا warra waliigale ala addalaalati jallina irratti warra waliigale irraa ونحن منهم براء ونحن منهم nuyi jararraa buraa'u براء qulqullaawaadhaa warra waliigale jallina irratti waliigale irraa wahum وهم عندنا ضلال jarri nu biratti jallataadha wa ardiyaa'u wa ardiyaa'u gadi galoo tortoraa wayiiti jarri وبالله العصمة والتوفيق Rabbiin taadha lismatu tikfamuun baaxilarraa wattawfiiqu lilhidaayati qajeeltuma gaxamamuuni. Tole. المشبهة Almushabbihatu warra Rabbiin namatti fakkeeysuu jechuun هم الذين شبهوا الله سبحانه وتعالى بالخلق هم الذين جر جر شبه الله تعالى ربي olaane fakkeeysaniidha بالخلق jennaani namatti fakkeeysan fi sifaatihim في صفاته sifa Rabbii keeysatti فداود الجواربي akka Daawud aljawaaribiiti وأشباهه fakkaataa Daawud aljawaaribiiti وقولهم عكس قول النصارى فإن النصارى شبهوا المخلوق وهو عيسى بالخالق جرى مخلوق خالقة مفكيس تجرو جاميان مشبهان ربي نما تفكيس نصاران مو بينتوني مخلوق خالقة تفكيس مشبهان خالق مخلوقة تفكيس مسيحيان مو كان نصاران مو مخلوق خالقة تفكيس نبي عيسى ربي فكاتا جدن صبني والمعتزلة والمعتزلة معتزلان مو هم عمرو بن عبيد هم أتباع واصل بن عطاء جري أردفتو تواصل المعطاء الغزال وعمر بن عبيد أمو عمرو بن عبيد فسموا بذلك سموا بذلك معتزلة جدمني مقافمن لما اعتزلوا الجماعة يرود ما الدبان الجماعة للحسن البصري بعد موت الحسن البصري جماعة درس حسن البصري راد دبانا بعد الموت الحسن البصري إرقى حسن البصري شيء قدان دوئ. Fi awaa'ili ilmiyati thaaniyati. في أوائل المئة الثانية. Jalqaba bara 200ffaati. Bara 200 yeroo jennu wakaanuu yajlisuuna. كانوا يجلسون معتزلين. Kan taanu taa muctaziliina anil muslimiina muslimtoota irraa kophaa ba'anii muslimatti hin maxxanan. Bakka hundatti yoo muslimni jaratti dhaqe isin baqatu. Muslima yoo argan hin taanu bakka muslimni jiru. Sammaahumul Hassanu wa maata. Hassantu jara moggaase. Ra'iisa jara Hassantu moggaase. Bakka jama'aan jara ammoo booda isaa baay'ate. فلما كان زمن هارون الراشد رشيد. Maal jedhe jennaani وقيل إن واصل بن عطاء هو الذي وضع أصول مذهب المعتزلة إساتو كاي بؤور مذهب معتزلة كان كاي واصل بن عطاء وتابعه يسورد في عمرو بن عبيد عمرو بن عبيد تلميذ الحسن البصري درس حسن البصري تسورد في قرر ابن تيمية ابن تيمية الرقاس أن عمرو بن عبيد عمرو بن عبيد فواصل بن عطاء هما أول المعتزلة وكان شعار المعتزلة أولا هو وامت معتزلان التين بكم تجل قبرت المنزلة بين المنزلتين إيه منزلة tokkotu jira jedhu yedduu manzilaa lama darajaa amantii tokkotu jira yedduu darajaa amantii lamaa jedhan maali jennaan وإنفاذ الوعيد وبه اعتزلوا الجماعة manzilaan tokko yedduu manzilaa lamaa kan jiru maaliif maal yedduu mu'minaatii fi yedduu munaafiqaaf kaafiraa jama'aa tokkotu jiraa jedhan. Jama'aa akkamiiti? Jama'aa kaafiraas hin taane munaafiqas hin taane mu'minas hin taane. Jara kam? Jara qal laa ilaaha illallah jedhanii zambii hojjetan. Munaafiqa miti diiniin jibbanu. Mu'mina miti immoo ammas amalaa islaamummaa hundan hojjetan. Maali ree jennaan laa ilaaha illallah jedhaniituma zambii jaraa hojjetu. Diinii immoo hin jibbanu. Nan jaalladha jedhaa hojjetu. Jarroo jennaan jama'aa qophaadha jarri jennatan seenu jedhan. Akkam ta'anii jennatan seenu? Akkuma kanaan jennata seenu zambii jaraa rabbiin dhiisaafi jedhan. Achumaanii Amr ibn Ubeyd Hasan al-Basriin karakkaree jennaan Haxaa ibn Waasil taa'ee dhaggeeffata. Lama malee jama'aan hin jiru jedhe Hasan al-Basriin. Jama'aa kaafirtootaa munaafiqni jara jala gala jama'aa mu'mintootaati. Inni yedduutti namni laa ilaaha illallah jedhu kaafiras miti faasiqas miti munaafiqas miti moominas immoo miti jedhanu kun hin jiruu jennaan ay sadi jira jenna nu jedhanii achi ba'an. Faqaala al-Hasan al-Basri i'tazala anna Ataa ibn Waasil. Darasaa keessaa bahee miti ibboo Waasilarra jedhe. Ayyee. لما كان زمن هارون الرشيد. Ta'ee jennaan barri Haaruun al-Rashiid. صنف لهم. Sannafa lahum jennaan jaraaf ni qopheeyse. أبو الهذيل. Abbaan Huzeyl jaraaf ni qopheeyse. كتابين. Kitaaba lama qopheeyse. وبين مذهبهم. Mazhaba jaraa sifa taasise. Haaruun Rashiidtu jedhane. Isatu saaxile hojii jaraa. Abu Huzeyltu kitaaba qopheesse. Kitaaba jara qopheesse. Haaruun Rashiid ajaje jennaan abbaan Huzeyl qopheesse jedhe. وبنى مذهبهم. Mazhaba jaraasi egaa ijaaree. على الأصول الخمسة. على الأصول الخمسة jennaan wawaannaa shan irratti ijaare waa shan qabu jarri jedhe. التي سموها. Kan jarri isii moggaafatan usuul al-khamsaa sana mu'tazilaan ofuma. العدل. Al-adlu jedhan adlii jedhanii moggaasan. والتوحيد. والتوحيد jennaani rabbiin tokkichoomsu jedhanii moggaasan. وإنفاذ الوعيد. وإنفاذ bakkaan ga'uu rabbii الوعيد. Waa wareega ofii bakkaan ga'uu waa wareegan jedhanii moggaasan. والمنزلة بين المنزلتين. والمنزلة sadarkaa warra amantii qabuutu jira بين المنزلتين الكافرين والمؤمنين yedduu kaafirtootaatiin mu'mintootaatti sadarkaa amantii tokkotu jira jedhan. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والأمر بالمعروف khayriitti waa ajajuu والنهي عن المنكر hamtuurraa nama dhowwuu jedhan. ولبسوا فيها الحق والباطل. ولبسوا jennaan fakkeeysan فيها أصول الخمسة keessatti. ولبسوا فيها الحق والباطل. Haqaa fi والباطل kijiba wal fakke wal makanii إن إذ شأن البدع هذا haaluma bid'aa takkana ispiriisiidha. Labbasuu ispiris godhan فيها أصول الخمسة keessatti الحق بالباطل haqaaf baaxila wal makan اشتمالها على حق وباطل وهم مشبهة الأفعال لأنهم قسموا أفعال الله تعالى على أفعال عباده وجعلوا ما يحسن من العباد يحسن منه وما يقبح من العباد يقبح منه وقالوا يجب عليه أن يفعل كذا. فأما العدل فستروا تحته نفي القدر عدل jechuun qadara nafayaan وقالوا إن الله لا يخلق الشر ولا يقضي به ربين شر مرتيس إذ لو خلقه ثم يعذبهم عليه يكون ذلك جورا utuu sharrii khallaqe irratti nama azabe jenne kun zulmiidha jedhan. والله تعالى عادل لا يجور ربي معادل لا zulmiin hojjetu jedhan. ويلزم على هذا الأصل الفاسد أن الله تعالى يكون في ملكه ما لا يريد akka jaraatti rabbiin olaane sharrii argame kun rabbiin khallaqne rabbi dadhabaadha ta'uu ibsa. Rabbiin olaane sharris khayris isumatu qaddare laakiin لا يسأل عما يفعل maaliif sharrii sanas khallaqe jennaan garbicha isaa kan ibiddaa khallaqe qaba hikmaa isaatiin hin beeynu. وأما المنزلة بين المنزلتين فعندهم أن من ارتكب كبيرة namni zambii guddaa hojjete يخرج من الإيمان iimaana irraa ba'a ولا يدخل في الكفر kufrii keessa immoo hin galu jedhan. Kufrii keessa hin galu jedhan. Munaafiqummaa keessas hin galu jedhan. Meerra darbaa gaa. Manzilaa sadii ta'an jiru. Kufrii munaafiqummaa. Kufrii munaafiqummaa wal jala gale. والجهمية. والجهمية. Jahmiyyaan immoo. هم المنتسبون. Jarri warra hirkifamanudha إلى جهم بن صفوان السمرقندي gara Jahm ilma Safwaan as-Samarqandiitti hirkifaman. At-Turmuziyyi. الترمذي. Biyyi isaa biyya Turmuz kan ta'e. وهو الذي أظهر. Inni isa mul'ifateedha. نفي الصفات والتعطيل. Sifa rabbii 98 ni morma maqaa rabbii 99 salgaffaayyii dhugoomsa. وممن انفرد به. والتعطيل sifa rabbii honse نفي الصفات hin morme sifa rabbii والتعطيل ni honse. وهو إني أخذ ذلك كان قبت عن الجعد بن درهم جعد ilma درهم الراكر الذي ضحى به kan isa gorra'ee ture خالد بن عبد الله القسري بواسط magaalaa Waasititti gorra'e akka uduhiyyaatti ciibse Jacd ibn Dirham isa rabbiin hin beeynu nu jedhe sana ciibse gorra'e Khaalid ilmi Abdullah. وقال أيها الناس ضحوا yaa ilmaan namaa uduhiyyaa nyaadhaa تقبل الله ضحاياكم rabbiin olaanee uduhiyyaa keessana qeebaluu kottaa ijaan laala فإني متضح an gorra'achuufanii بالجعد بن درهم فإنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا Jacd ibn Dirham rabbi nabi Ibraahimin jaalalleen taasifanne jedhaa jira utuu rabbi واتخذ الله إبراهيم خليلا jedhu. ولم يكلم موسى تكليما rabbi nabi Muusaan takkaan dubbanne jedhe. تعالى الله عما يقول الجعد علوا كبيرا. ثم نزل eeganaa gadi bu'e minbararra فذبحه gorra'e وكان ذلك بعد استفتاء علماء زمانه akki Khaalid ilmi Abdillaahitti uduhiyyaa isaa qale Jacd ilma Dirham kana quwwaa kenneef rabbiin muumintoota ciccimaadha. Nu muuminummaa numa dhabnee moo tokko taane si jedhaa jiraatu taane jechuudha. Muuminummaa numa dhabne ol bahee uduhiyyaan qalaa isinis gosa akkanaa argattan qalaa asii cucucucuc hin jenne of bira kaa'ee kunoo laa uduhiyyaa koo kana qaluufanii jedhe Jaad ibnu Dirham. Rabbiin dubbatu arraban qabu jedhe arrabni isaatti kutamuufi jedhe. Rabbiin nabi Musa Ibraahimiin jaalladheera jedhe rabbiin maaliin jaallata qalbii yoo hin qabu jedhe. Qaalicha kana nu uduhiyyaa qalaafanii gosa akkanaa yoo qabaattan qaladhaa isinis jedhe. Hin qalle garuu jedhe yeroo minbara irraa gadi bu'u. Hatta istaftaa illaa ba'da istiftaa'i ulamaa'i zamaani sheekowwan gaafatu malee homu salafu saalihu rahimahumullahu ta'ala. Aqalamu qaallichi kun uduu hiyyaan isaa jedhan. Qaale egaa gobozi. Wakaana jaamun ba'dahu bi khuraasaana. Jaam immoo booda isaatii ka'ee mul'atu. Maaliif jennaan baaxilli dara isaan dabdu jedhan. Adhaara maqaalatahu hunaak. Achitti dhaqee mul'isa tabi'ahu alayhaa naasum. Namni baay'een isa hordofe ba'daan taraka salaata 40 yawman shakkan fi rabbi. Erga salaatuu dhiise guyyaa 40 Jaam ibn Safwaan Rabbiin eessa jira karaa kamiin jira jedheen sagadan Rabbiin zaatan qabu hin jiru jedhe. Karaa kamiin jira Rabbii sagadaan gara itti sagaduun qabu jedhee guyyaa 40 salaata dhiise. Jaam ibn Safwaan. Jacad ibn Dirhaami wallaba. Jacad ibn Dirhaam darasaa sheeka isaati. وكان ذلك لمناظرة قوم من المشركين يقال لهم السمنية من فلاسفة الهند كن erga karakkareeyyi qawmi mushriktootaa jara samniyyaa falsafoota warra hindi irraa alladhiina yunkiruuna min alilmi maa siwa alhissiyaat warra beekumsa waan mul'atu malee hin beeynu jedhu sana karakkare. Qaalu lahu haadhaa rabbuka alladhii ta'budu hal yaraa hal yura rabbi natti gabbartu kun hin argama amma aw yushammu yookaan urgeeffatama aw yuzaaqu tu jedhame dhandhamamaa aw yulmasu harkaan tuqamaa rabbiin kee yaa jaamu jedhan. Faqaala laa lakki jedhe. Faqaalu huwa maaduumun rabbiin kee hin jiru kaa jedhaniin nasmiyyaan samniyyaan. Faqaaluu huwa macduum fabaqiya 40 yawman laa yacbudu shay'an guyyaa 40 rabbiin jirre hin gabbaraade salaata dhiise kana booda nama argate. Summa lammaa khalaa qalbuhu min macbuudin ya'lahuhu naqasha shayxaan ictiqaadan tahtahu tahta naxatahu fikruhu. Summa eegana lamma khala qalbu qalbiin isaa qulqulloofnaan Jahm ibn Safwaan min macbuudi ya'lahuhu gooftaan ni gabbaruuraa qalbiin isaa qulqulloofnaan naqasha shayxaanu shayxaanni karoorse ictiqaadan karoora biraa naxatahu fikruhu kan isa boce yaadni Jahm. Faqaala innahu alwujuudu almutlaq wama jirutti amanuu jedhe sheyxaanni wama jirutti amanuu wujuudatti amanuu waanuma jirutti amanuu waan hin jirretti naman hin ganaa jedhe. Wanafaa jamiica sifaati wattasala biljacdi achi wanafaa jamiica sifaat sifa rabbi hundayyuu dhabamsiisee wattasala qaqqabee bicaqiidatil jacdi ibni dirham aqiidaa jacdi ibnu dirham itti qaqqabe achuma akka yuunivarsiitiin Itoophiyaa gara caalaan mulhidoota ta'e kana ilhaadatti seene jechuudha qaallicha. Amma ilhaadarra jirti ijoolleen barattootaa. Maa inni hafuura gabbartuu kan jedhutu muslima keessaa jedhan. Dhiyoo kana kunoo yuunivarsiitii Jimmaa kana. Tokko muslimumti bareedaansaa sagada sagada maali maalii sagaduudha sii. Rabbumti ati jettu kun meerree. Takkaa agartee beektaa dhageessee beektaa sagalee isaa dhageesseettaa jedhee asii kaanaan ijoolleen wayii ijoolleen babbareedduu wayii iddee wayiitti qabatte xaffi goote jedhan. Maali jennaan erga akkana ta'e rabbi maaliif natti buutu gaa jedhee inni kadhannaan immoo haay akka keetti rabbiin nu qaxxa'u hin jiru waan ta'eef rabbiin hin sodaattanu jennaan rabbi isa kamiin sodaanna hin qabdu miti maati rabbiin jedhan. Isa keenyaa immoo hin sodaannu si dha'uu irratti jette jedhan ijoolleen. Qafaxxaftee albaaftee lafa keessee jennaan udduu ichi mataa gale okkola. Muslima keessa kormi iddee tokko tokko jirti. Ayii, maaluman godhan afaanumaan haasa'uun ta'e. Inni ka'e qaniima tokko lallaaftuun moo'ee argadhee nama isii kanaa kana albaasee gadi dhiise. Hin danda'u maalan godha. Muslima isa sifa rabbii onsu jechuudha. Dhabamsiisu. Irraa kaafirtoota irraa ambassaa wayya. Wasaahibuhumaa fi duniyaa macruufaa jedhe. Anis lallaaftuudhuma yoon akka yoo dide baarzaafiidhuman ka'ee si reeb biqiltuu boskaa malee. Ati maali jedheeni? Akkasii wayyuu harka hin argadhu. Maali egaa? Biqilta jedhee maqa. Akkasii yoo ta'e malee maaltu jira egaa nuusa kaannan sodaadha. Isa gurguddaa akka sanaa sanas ma ciccimaa tumuu danda'a. Tole. وممن فرد به جهم. وممن فرد به جهم waan jaam ittiin kophaa bahe irraayi. أن الجنة والنار. Jannanniniif jahannamni. تفنيان. Hin dhumti gaa takka nyaatamtee booda maal nyaatturee jedhe moomintootaan. وأن الإيمان هو المعرفة فقط. وأن الإيمان rabbitti amanuu jechuun المعرفة beekumsuma duwwa beekuudha rabbi. Rabbi isa jedhanu kana maquma isaa duwwa beekuudha معرفة الاسم فقط لا وصف له. Maquma isaa beekuudha malee sifa maalii qabaree jedhe hin dubbatu hin nyaatu hin dhugu hin rafu hin dammaqu hin jaallatu waa tokko hin jiru wonnoo jedhe rabbi hin jiru jedhe. Mumintoonni gaa rabbii يطعم ولا يطعم jedhanii hin nyaachisa malee hin nyaatu jedhanii silaayyuu quraanatu jiru jedhu. والكفر هو الجهل فقط. Kufrii jechuun saayinsuma wallaaluutu kufriidha jedhe inni. Jaami ibnu Safwaan. Wama wallaalu. وأنه لا فعل لأحد في الحقيقة. وأنه شان لا فعل hojiidhumti hin jiru لأحد nam tokkoofu في الحقيقة haqiiqaatti hojiin nam tokko kaa'ame hin jiru jedhe. إلا لله وحده. Rabbuma tokkichatu hojjeta malee jedhe jabriyyaadha gara kanaan immoo jechuudha. Rabbitu hojjeta malee garbichi kasbii hin danda'u. لا يستطيع العبد الكسب بل العبد مجبر gabrichi hin dirqameetuma socho'a jedhe du'aadha jedhe dhakaadhumaan tokko gabrichi jedha. وأن الناس. Ilmi namaa. إنما تنسب إليه أفعالهم. إنما تنسب إليهم kan إنما تنسب إليهم أفعالهم. Hojiin jaraa kan gara jaraatti hirkifamtu. على سبيل المجاز. Karaa bakka insaatiin والقهر in dirqaman malee fedhiin qabanu ikhtiyaaran qabanu kasbiin qaban nafi'iin argatanu. Sachoo dhabi jedhameen malee nyaataniis hin dhuganu. Inni jarri nyaatee dhugu kunoo jennaan rabbumatu itti naqee jennaan keessa gadi yaa'a jedhe. Ittiin fayyadamanu jedhe. Argamsiisuudha miti. Irraa fayyadamee dhiiga kan ta'u jira jedhee nama nuka. Argamsiisuu وأن الناس إنما تنسب إليهم أفعالهم. Kan سبيل المجاز. Karaa majaazaatiin jechuun. أفعال argamsiisuudha. أفعال argame hojii kan argamsiisuun nagaadhuma hojiidhuma zimbiloo hojjetu malee haqiiqaatti kan hojjetu rabbi keessaa socho'a. Namni kun zaahiruma kana iyyi fakkeessaa jedhu. ولقد كان الجهم. Dhugaattuu Jaham ibn Safwaan ta'e. أدخل في التعطيل. أدخل kan seene في التعطيل egaa sifa rabbii sobsiisuu keessa seensise. من المعتزلة. أدخل seene في التعطيل yeroo sifa rabbii onsu. من المعتزلة. من فرقة المعتزلة firqaa muctazilaatti seene. لأنه ينكر الأسماء حقيقة. Isatu maqaa rabbii haqi dhugumaan morma. وهم لا ينكرون الأسماء بلا صفات. Jarri maqaa rabbiin mormanu. بلا صفات sifa duwwa mormu. Jararra ta'xiila jechuudha. Jararra أدخل irra seenaa ta'e في التعطيل sifa rabbii onsuu keessatti irra achi seenaa ta'e. الجبرية. Jabriyyaan immoo. الجبرية والقدرية. Jabriyyaaniif qadariyyaan immoo. أصل قولهم من الجهم بن صفوان. أصل قولهم bu'uurri jecha jaraa موجود argamaadha من الجهم بن صفوان jaam ilma Safwaan biraa argameef achi funaannatan. وأن فعل العبد. Hojiin gabrichaa. بمنزلة طوله ولونه. وأن فعل العبد hojiin gabrichaa jedhu jarri immoo بمنزلة طوله ولونه. Akkuma dheerina isaatii fi gabaabina isaatii hojiin garbichaa akkuma dheerina rabbi kenneef gabaabina rabbi kenneef hojii shaayee gurguruun rabbuma kennaa fi waxii hojjechuun rabbuma kenneefi malee namichi ikhtiyaara ofiitiin ittiin baane jedhu. وهم عكس القدرية. Jarri immoo faallaa qadariyyaati. نفاة القدر. نفاة القدر warra qadara mormu sanaan faallaadha. فإن القدرية إنما نسبوا إلى القدر. Ka qadariyyaan kan jarri qadaratti hirkifameef. لنفيهم إياه. Qadara mormanii namatu argamsiifate isa qotu saramu kana namumatu khallaqe ardii nama qixxa'ee qotataa jira isatu khallaqate jedhu نفاة القدر jarri kunoo jarri kun immoo maal jedhu lakki rabbumatitti khallaqee ardii khallaqee fi. Irra qotachuu kallaqee akkuma namni dheeratu dheerinoo akka namaa kenne qabeenyaas namaa kenne dheerinaa walitti tasabamti fakkeenyaaf. وقد تسمى الجبرية قدرية. Jabriyyaan qadariyyaa jedhamtee ni moggaafamti. لأنهم Jaratu غلوا qala walikkii darban في إثبات القدر. Qadara raggaasisuu keessatti jabriyyaa ta'an. وقد ورد في ذم القدرية Dhugaattuu dhufe qadariyyaa arrabsuu keessatti. أحاديث Hadiisa hedduutu dhufe. في السنن. Sunani sunana keessatti. منها Minhaa hadiisa kitaaba gurguddaa keessatti minhaa isiirraayyi. ما روى أبو داود Wanti abbaan Daawud gabaasan. عن ابن عمر عن النبي صلى الله الله عليه وسلم. Abdallah Almamar irraa nabiyyi irraa. قال Qaala nabiyyiin ni jedhe. القدرية Jarri qadariyyaam. مجوس هذه الأمة. Gabbartuu ibiddaa ummata kanaati hubadhaa muslima keessatti majuusaadha jarri jedhe. Akka nama ibidda gabbaruuti jedhe. Yahudaarraa majuusu haadhiil ummati jechuun majuusaan isin durii kan Yahudaati miti. Qadariyyaan immoo majuusaa muslimaati jedhe. Warra ibidda akka warra ibidda gabbartuuti jallina keessatti jedhe. إن مرضوا فلا تعودوا تعودهم. In maradu yoo jarri dhukkubsate falaa tacuuduuhum hin gaafatinaa. Tacuuduhum jedha. فلا تعودوهم. Jaran gaafatinaa dhukkuba jaraa irratti. وإن ماتوا فلا تشهدوهم. Fa'i wayin maatu yoo jarri du'e falaa tashhaduu dafnahum awwaalcha jaraan dhaqinaa. تم بحمد الله. Tamma haadha alkitaabu aqiidatu xahaawiyyaan guute faaru rabbiitiin darsii 15. Cumatti dhume? Bitaariikii kana gaagalaati itti ilaalladhaa malee bitaariikii kana naman qaraasifne. Bara meeqaa ta'e? Afaanuma Oromootiin natti himaa. Bara 1993 Itoophiyaatti Itoophiyaa akka faranjiitti. Laa ilaaha illallah. Kana booda kitaabni hin qaraama jettanii yaaddu isin Ramadaana keessa. Ha?